Ana fangu tade dubbadha hiyumti waan hamtu jala nu baafadhu dandeetta waaqa humna qabdu waaqa nurra faasiyummaa hiyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra waaqa nurra faasiyummaa hiyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra. Hiyumti waan hamtu salphina bara ilmi namaa namni hiyyoommate sun maqaa hamaa machuuf qaba kan irra wabadan namicha waa hin qabne shakka hiyyeessi qulqulloon hiyyummaan argat maqaa gaddaa waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra. Ana fangu tade dubbadha hiyumti waan hamtu jala nu baafadhu dandeetta waaqa humna qabdu waaqa nurra faasiyummaa hiyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra waaqa nurra faasiyummaa hiyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra. Jabaaf qaroo hedduun dhufamee karaa hiyyummaatiin nama harkabuu dhabdee rakkattee tana meddumaatiin kanaaf akka ati furmaata taatu si garsiisa jaba garoon qabuut hiyyummaan kontorfate ciisa waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra. Ana fangu tade dubbadha hiyumti waan hamtu jala nu baafadhu dandeetta waaqa humna qabdu waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra. Yoo tarkaanfii tokko fudhachuuf yaalii godhanillee namirkifti duubatti hiyyumti karaa cufaanillee ofirraatti jibbine nu yaayyuu iyyuma jeeffanne qajeelumma qabnuun kadhannaa sibirool keeyyanne waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra. Ana fangu tade dubbadha hiyumti waan hamtu jala nu baafadhu dandeetta waaqa humna qabdu waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra waaqa nurra faasiyummaa hiyyumti garbummaa akka bishaan lolaa dabarsi ilmi namaa hirra.